Ayyee daawwattootaa fi hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa kun qophii gaaddisaayyuuti. Qophii gaaddisaayyuu irratti arras keessummaa jabaa tokko hayyuu Oromoo barreessaa kitaaba sooressaa Jaarraa Abbaa Gadaa tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Maqaan isaanii irraa isaanuma gaafachuudhaan eegalla. Egaa baga nagaan dhufte jaal maqaan kee eenyu? Ati eenyu? Qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo keessatti immoo gaheen keetii fi ilaalchi kee maal ture ka jedhuun hin jalqaba. Fayyaa ta'e anaa dhufu. Ulfaadha isinis naafeeruu keessanii fi maqaan kee Jamaal Ahmed jedhama. Bakki itti dhaladhe egaa Harargeedha. Bakki Rabbitti na uume. Rabbumaatu itti na uume. Harargee bahaa godina Harargee bahaa aanaa Qarsaa naannoo Watar jedhamutti dhaladhe naannoo Jaarraa Abbaa Gadaa sanfaa jechuudha. Maqaan kiyya kana Jamaal Ahmed eenyu kan jiruuf kan bira barumsa kiyyaas kutaa takkarraa haga 8 achumatti baradhe sadarkaa tokkoffaa elementary school jechuudha. Sadarkaa lammaffaadhaa yeroo sanitti waan hin jirreef gara Haramaa deemeetiin haaskuul Haramaatti baradhe. San booda kolleejjii seeneetiin qonna agriikaalcharii diploomaa baradhe achumaan hojii eegalee jechuudha. Yeroon isaan hojii eegalu immoo yeroon sun yeroo barbaachisaa namni babbarate kun gaa diploomaan waan guddaa ture. Yeroo ture miti beek yeroon bogguma 15 tokko yeroo sanittuu namni qaalii ture akka ammaa kanaa miti. Siyaasa keessatti hirmaanne yeroo abbaa duulaa sanfaa ture. Siyaasaan gaa akkuma elektiriikaatti nama elektiriika naanneessuuf namni siyaasaa naanneessu tokkuma siyaasaa hojjettaa siyaasumaa sochiisaas yeroo tokko yeroo hundallee ta'uu baatu. Yeroon sanitti Oromoodhaaf waan gaariin ta'iniif jecha anis dhuguma waan hin haaluu miti waan qaaluu miti. Osumaan siyaasa keessa hojjedhu. Caasaa lafa jalaa jechuun neetwoorkii yeroo sanitti bilisummaa Oromoodhaa biyya keessaa qabu keessaa tokko ta'uudhaan waa iddoo hojjechaa turre. Kun irratti fuudhaan kaa yeroo sanitti biyya gadhiisuufis dirqamee jechuudha. Gara Somaaliyaatti baqadhee Somaalilaandi Hargeessatti baqadhee gara waggaa tokko achiin ture achittis sabboontota achi jiran sabboontota duwwaa osoo hin ta'in hooggantoonni dhaabaatu bakka bu'oota iddoo achi ture. Isaanii wajjis gaa dambii ittiin bulmaata dhaabaa kana fa'aa barsiisaan ture. Rokanneeti gaa iddoo namni nun arginetti guyyaa tokko qabnaa torbetti. Isa barsiisaatiin ture gama biraatiin gaa waa hedduun barsiisaa ture laangweejiillee ni barsiisaa ogeessa laangweejiillee Ingilishillee ta'uu baadhu. Akka nama baratee tokkotti barsiisaatiin ture ijoollee Somaaleetii fi keenyallee gargaaraatumaan ture jechuun hin danda'a. Sanboota akka carraa ta'ee gaa seenaa dheeraadha gaa keessa deemuun barbaadu tuttuqeetumaan dabraa. Yeroo san ture sabboontota hedduu warraan irrallee yaadachuun natti ulfaatu. Kan hin daganne kan imimmaan garaan jiru boo jechuudha. Namoota akka Abdii Diimaa fa'aa achirraa fuudhanii biyyatti deebisanii akka malee reebanii agaarraa achi buutee isaa namni beeku hin jiru. Hedduu jira sabboontonni keenya walitti waliin turre achi goranii. Yeroo sanitti Somaalilaandi wayyaanee bulcha jechuu danda'an. If bulchiti jechuu miti. Waraana qabanii, humna tikaa qabanii. Akkasuma ammaa hoogganaa waraanaa Seeful Islaam illee Rabbiin araaramu bichii fuudhanii gara biyyaatti deebisanii turan. Gara qabanii biyyatti darbuuf turanii akka xiyyaan intalaa barreesse. Yoo inni itti galchine akka harkaa bahu taasisne. Waan maxalii tokko faannatti himuudhaan gara Kanaadaa jiraan se'a. Haalli akkas ture. Amma gaa kana sodaadhaanii firraa'u eega duuti duudhaa ta'e biyyuma xiyyatti awwaalamoo kan jedhu nas deebi'e. Narraa naflee gara Somaalee kanatti amma tokko ni hidhame gaggabaaseetiin bira dabra. Seenaa kiyyaa miti kan hin dubbachuuf deemu. Namni seenaa akka seenaa Jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa dubbatu seena jee waan akka kiyyaa kana hin dubbatu. Seenaa gurguddaa san dubbachaadhaa jechuu kiyya.
achiin hidhamee boodarra ijoolleen teenyatan parlaamaa keessa jiranii mootummaa wajjinis xiqqoolina araasanii waggaa 2 waggaan hojjedhu. Namni siyaasa keessatti akka seene akkuma najisame waan najisame tokko laalama. Shimbirroon achichir jettus yoo ijoolleen dhagaa darbattee sumaatu itti quba laatama. Haala san jiraachuu hin dandeenye gabaabseetiin bira dabra. Kanarraa ka'uudhaan firraa ummaas waggaa 2 booda biyya gadhiisee gara Suudaan kana deemee Suudaaniin Liibiyaa dhufe. Yeroo Liibiyaa dhufe asitti immaas koomunitii Oromoo takka ijoollee teenya warra sabboontota tannii mammareechiisee ni hundeessinee kanaas yoo inni hin jiru Liibiyaan mootummaan qabdu waa tokko godhuu dadhabne achiin gara Tiripoolii deeme. Magaalaan hin dura seenee beekadhummaasii koomunitii Oromoo hundeessine tun Baangaazii jedhamti. Sampoo dafirra asiis gara turtii ji'a muraasaa booda fala dhamnaan ga'eettiin Tiripoolii deeme. Baaraa afaanittiin ichi deemaa beeku gaama karaa nasiiba carraa barbaaddata du'aa fi jireenya jechuudha. Akkasitti Afgaanii fi Tiripoolii dhaqu dhaabbata Dinimaark Rifujee Kaawunsil jiru tokko wal agarre. Andi Mariyaa fi itti dhaqee isaanii fi fuuna gaafa Afrikaa kana wajjin hojjetuu dhabanii jiranii. Na ramadanii gara waggaa tokko akkas wajjiniin hojjedhe. Sambooda ka'ee gara na dhufe. Waggaan as dhufu gaadhaamni ka wajjin hojjechaa turre akkasumatti yeroo muraasa akka miseensaa deemee sambooda miseensa koree konyaa ta'uudhaan dhaaba kana taligaa turre. Gara barumsaatiinis akkasuma diploma agriculturii barachuuf ija dubbadheetiin ture sambooda baachilara seeraaniin baradhe. Masters immoo kan inni specialize irra godhe as distaansiidhaan Yuunivarsiitii Ameerikaa Takaawaa itti baradhe. Human Rights Law yookiin seera addunyaadhaa kanan baradhe. Jamal amma waliigala kana fakkaataa jechuu barbaadeeti. Amma biyya kam jiraatta? Amma kan hin jiraadhu kun biyya Switzerland kanarraa gabaasu Awurooppaa biyya Switzerland hin jiraadha. Okay. Naan Geneva. Genevaan jiraadhu. Genevaa kana bara barbaadamnu saniin asirratti Facebook irratti godhe akka heddummaan hin beekamne maqaan keenyaa maqaa biraafa ture yeroo sanitti ani iddoo Sangaalan jedhan takkaan jiraadha. Sangaalan Genevaa fi ana jidduu isteeta takka lama akkasii jira. Waluma bira deemnee galla. Ayyee ulfaadhu jaala kiyyaa egaa gaafii keenya lammaffaatti darbina akkuma waliigalaatti ani Facebook irratti barruu yeroo darbe ati barreessite si argee Facebook irraan si dubbisee qunnamtii biraallee hin qabnu barreeffama ati barreessite tun hawwannaanin si dubbisee sana booda immoo wal barree akka wal beeknullee miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'uu keenya wal beekna. Tole gaafii lammaffaatti yoon darbu qabiyyee kitaaba Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa jedhu barreessuu kee dhaga'e sana booda ragaa miseensota ABO duraanii fi ragaa ijaawwarra arganii wal bira qabdee qorattee moo yaaduma fakkeenyaaf qaama tokko yookaan garee tokko irratti hundoofteetidha kan ati barreessite qorannoon ati waan kana irratti qabiyyee kitaaba kanaa barreessite maal fakkaata sanarraa mee waan nuun jedhi. Gaafii bareedduudha. Seenaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa barreessuudhaaf qaama tokkoof lama qorachuudhaan sana ol qorachuu barbaachisa. Sababni isaati seenaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa barreessuun seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo kan waliigalaa barreessuun adda miti. Kana sababa malee hin jiru. Jalqaba Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa nama qabsootti akkanuma lafaa ka'ee dabalame yookiin namni dammaqsee qabsootti dabalame osoo hin ta'in qabsoo kana maatii isaarraa dhaale. Kan jalqabaa Ibroo Shaxaadhaa nama lola Masriifaa Rawuffaa Shaatiif warra Turkiifaadhaan falmaa ture. Akaakayyoon isaa abbaa miti. Nama akaakoo miti akaakayyoon lola san irratti wareegamee jechuu Ibroo Shaxaa. Haamiti Ibrootis nama murtii guutuu keessatti wareegamee sirna bara Minilikaa wareegamee jechuudha. Osuma qabsoorra jiru akaakoon isaa. Abbaan isaa ifiifuu boortaadhaanii Haile Sillaasee wajjin amma namni hedduu yeroo dubbatu. Abbaan Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa Haji Ibraahimii fi fuufi tawaraarii Haji Ibraahim Ahmed nama Haile Sillaasee hojjechaa ture gabroonfataadha jeefa dubbata. Akkasii miti. Shiftaa sirna saniin falmu waan ta'eef jecha warra gartee Oromoo rakkisu hunda adamsuudhaan waan sirnicha san dadhabsiiseef jecha ifitti qabuuf dirqama.
nama boortaan itti gaafatamummaa fudhatee jechuudha abbaan sooressa jaarraa abbaa gadaa mataan isaa. Kana jalqaba asirraa hin ka'a jechuudha iddoo dhalootaa kanarraa qorannoo seenaa sooressa jaarraa abbaa gadaati. San booda warra sooressa jaarraa abbaa gadaati wajjin baratan qunnamuun dirqama. Seenaa nama tokkoo gaa seenaa akka nama sooressaatii miti beekadhu seenaa nama biraatu namni iddootti dhalate qabaa, iddootti barate qabaa, iddootti hojjete qabaa, yoo qabsaa ta'e iddootti lolee fi iddootti wareegame qaba. Nama akka sooressa jaarraa abbaa gadaatii miti namni biraatu jechuudha. Kanarraa kan ka'e sooressi jaarraa abbaa gadaa namoota wajjin baratanii jira kanneenis itti aansuudhaan eega asirraa deeme sooressi jaarraa abbaa gadaa Magdashatti abaa hundeessan. Jalqaba bara 1969 akka lakkoofsa Awurooppaatti jechuudha. Mudde 12ffaadha hundeessanii. Waahiloota isaa bira isa waliin tures niin qoradhe. Madda bu'uuraa jechuudha madda seenaa tanaati. San booda ammas warra gobeelletti eegas warri amma sooressi jaarraa abbaa gadaa hoggaan ibsan jaarraa abbaa gadaa jaarmaya jeetiin ibsan. Sababaan kana joogin qaba. Qabsuma seenaa addunyaa keessatti qabsaa'aa seenaa addunyaa keessatti nama marsaa lama sadii waahillan isaa biraa dhumanii takkaa biraa faca'anii qophuma qabsoo keessatti hafee namni itti dabalame harkeen beeku. Maartin Luuter King fa'aa kaafna bara meeqa qabsaa'ee qabsoo hidhannootti immoo qabsoo karaa nagaatii ilaaluu ni danda'ama. Goota addunyaatti beekama. Mahatmaa Gaandii fa'aa ni beekna. Mandeellaa fa'aa ni beekna. Mana hidhaa fa'aadhaan himaman. Qabsuma karaa nagaa fa'aadhaan himaman. Sooressi jaarraa abbaa gadaa garuu nama bara 50 ol qabsuma tanarra ture ka isaa hojii deemu birmaa dadhabee hafu jechuudha. Takkaa biraa wareegamu takkaa biraa baqatu jechuudha. Somaaliyaatti abaa hundeessan. Elee Mooqiltuu, Maamad Umar Qaadii, Abdushakuur Sheekh Ibrahim, Abdullaahi Lungoo, Shantam Shubbisaa, artistii kaara lubbuun jiru. Ustaad Maamud Umar Booqee fa'aa warra Somaaliyaatti abaa wajjin hundeessee biyya Arabaa wajjin deemee leenjii fudhatee mi'a waraanaa Iraaqii fi Sooriyaa irraa Filisxeem irraa mi'a waraanaa fudhatee waliin deebi'ee Somaaliyaa mana hidhaa Mandheeraatti waggaa 5 fi guyyaa 12 wajjin hidhamee jechuudha. Asitti namni hundi biraa faca'ee. Asirratti abaa'uun bara 1973 hundeeffamee Finfinneetti ka jedhamuu fi kun Somaaliyaatti bara 1969 hundeeffame kan nuun jedhu jechuu jirta. Anis atis miseensa adda Oromooti. Wantoonni kun akkamitti wallaalu? Ittiin dhufa bal'inaan itti dhufa isa. Amma yeroo kana yeroo waahiloonni jalqabaa kan irreefu kaasa kun miseensa 36 fudhatee sooressi jaarraa abbaa gadaa mana hidhaa Mandheeraa Somaaliyaatti hidhamee waggaa 5 guyyaa 12 hidhaman namoonni kaan biraa faca'e namni ni dadhabaa ni ifata waan ta'eef haalli jireenyaa hedduu fokkataa ture. Warra qaamaan waliin ture beekan kanarraa qoradhe. Sooressi dhaabaanaan ammas mul'is gadaa fudhateeti mul'is gadaa wajjin gara biyyaa ol qajeele. Ifadhee dadhabee kana booda hin danda'u haanarraa haftu hin jennee beekan. Maas qabsuma eegaluu deema. Rabbii qabsoo fuume Oromoodhaa fi ammas gara Oromiyaa ol qajeele mul'is gadaa wajjin. Asittis waayiloonni isaa nama biraa ta'e gobeellee wajjin qabsoo eegalees. Eenyu Booqee Haraa Abduu Jaliil Abdallaa fa'aa, Sufiyaan Assanadii, Raggaasaa Hundee fa'aa, Badhoo Dachaasaa fa'aa, Muggaasaa Baatii fa'aa, sabboontota ammaasii jiddugala biyyaatii booda bira dhufa warra akka Baaruu Tumsaa fa'aa, namoota akka Leencoo Lataa fa'aanis waliin illee turuu baatan namichatti itti dhaqe. Kun marsaa lammadaati. Eega dubbiin asitti diigamte boodaas keetiin maasii ifloontees adda Islaama bilisummaa Oromiyaa jechuudha. Waa'illi isaa qaba akka tannaatis namoota biraati jechuudha. Toofiq Usmaanee fa'aa, Saiful Islaam fa'aa, Ibsaa Guutuu fa'aa, Sheekh Abdurrahmaan fa'aa kunis nama biraati immoo. Jaaruma abbaa gadaa tokkichaa beekama. Kanuma abbaa as deebi'ee ammaasii gobeelletti abbaa haaromse kanaatu asittis facaanaan ifloonteesse jechuudha. Kanaafin jaarma ijee ibsa jechuudha addunyaa irratti nagarre. Kan reefuu gaafii reefuu abbaan bara 1973 hundaa'ee Finfinneetti jaama jettu san kubbaa walitti hidhatuun qaba. Dhugaa dubbachuuf seenaadha. Abbaan anis wajjin jiraachaa ture sababii keessatti illee qooda qabuu fi waan ittis dadhabee maatiin keenya. Abbaan bara 1973 hundeeffame jedhamee dubbatamu kuni
Elemoo qilxuutu bara 1973 biyya seene. Elemoo qilxuu kan biyya seene kuni namu amma abawaan bara 1973 hundaa'e yeroo jedhamu kana elemoo qilxuutiin walitti hidhaadha yeroo hunda. Elemoo faaniif bosona keessaa yeroo san lola eegalanii jira. Garuu elemoo wajjin hundeessineen jiru kunummaan elemoo wajjin. Elemoo immoo mataan isaa kaan abawaa alarraa fidee dhufe. Akkamitti elemoo fidee dhufee bakka kana niin dubbadha ammaas. Elemoo fi jaarraa abbaa gadaa Mogdoshotti 1969 nama abawaa wajjin hundeesse. Waliin leenjiidhaaf biyya Arabaa deeman. Elemoo nama mootummootaa fi bilisa baaftota adda addaa ardii Arabaa tana keessatti beeku. Adanitti inni Yaman kutaa adanitti abbaa qabeenyaati. Namnummaan achitti akka leenji'an haala mijeessee uwwisa. Elemoo qilxuuti. Akkaataan itti yeroo elemoo sooressi jaarraa abbaa gadaa as deebi'u kana elemootti jalaa fi marii geggeessaniiti. Yoo bakka takka deemne bakka takkaa wareegamnee takkaa bakka takkaa hidhamne qabsoon teenya karatti hafuu malti. Kanaafuu elemoo addaan alfuunu jaaniiti murni tokko jaarraa abbaa gadaa fudhatee gara biyyaa deeme murna tokko elemoo biratti hafee jechuu ati nu dhageeffachaadha. Asii waan barbaachisu deeggarsa funaanidha. Elemoo akkasitti ichitti hafe. Wanti sodaatame nafnee jaarraa abbaa gadaa faan akka seenanitti hidhaman. Elemoo qilxuu abaa'uma jaarraa faa wajjin hoogganan sani qabatee karaa jaarraan faan irratti hidhaman saniin osoo hin ta'in Affaar keessaan biyya seene. Yeroo sani sabboontota biyya keessa jiru kana qunname jechuudha elemoo. Akkana qabsoo hidhannootiif deemnaa maala waa ga'uunu jennaan. Nuti amma qabsoo hidhannootti hin seennu yookiin seentanillee yaadaan isin gargaara waan jiru malee fedhii irraa argachuu hin dandeenye elemoo. Sababa kana mi'a waraanaa akka fidateef fudhatee carcar seenee hundeefaa Amattaqii Shemam Rashid, Meeraa Sheekh Umar Aliyyee faa Sheekh Jamaal faa namoota kana fudhatee bosona seenee qabsoo eegalee jechuudha. 1974 keessatti wareegamee jechuudha elemoo akka lakkoofsa Awurooppaatti. Amma abaan 1973 biyya keessatti hundaa'ee jedhamu kun elemoo isaan qunname kanaan walitti hidhaadha. Maaliif 69 hundaa'e kan jenne 69 abaan Mogdoshotti hundaa'e biyya keessatti asii waliin hundeessine jechuun hin danda'amu. Elemoo jiraatee immoo jara kana wajjin hundeessine jechuudhaaf hin jiru. Addunyaarraa deemee jira. Kanaan himamee jechuudha. Akka immoo abaan 73 Abaa'oon amma Finfinneetti hundeeffame jedhamu kuni elemoo qilxuu wajjin wal argeera. Qaamaan wal arganii walii waan dubbatan ni qabaatu. Eeyyeen bakka kana dubbiin ijoon ni qaban. Qaamaan wal arganii dubbachuun isaanii immoo qabsoo hidhannootiin eegaluu deemaa jee inni yeroo itti himu san elemoo akka waliin kaanii bosona seennee falmannuudha ture. Garuu isaan ammoo akkuma gartee nama duuba faa taa'ee yaadaan gargaaru akkas ture malee waliin ofishaalii dhaaba keessan seenne qabsoo hidhannootii miti caasuma san keessaa seenne yeroo sanitti. Kanaaf waan ragaa ta'u tokkoon fida ammaas. Yoo abaan 73 biyya keessatti kan hundaa'e ta'e elemoo 74 yeroo wareegamu nama tokkoon fide fakkeenyaaf nama lamaan fide nama lama asitti. Meeraa Sheekh Umar Aliyyeedhaa nama akka loojistikiitti elemoo faa wajjin qabsoorra ture. Elemoo faa biraa qabameetti hidhamee jechuudha Meeraa Sheekh Umar Aliyyee. Meeraa Sheekh Umar Aliyyee yeroo Haayile Sillaaseen aangoorraa darbamee dargiin biyya qabatu 1974 keessa dhiifamaan dargiin gadhiifte. Garuu hoggaa dhufu biyya keessaa waan takka dhabeeti haaratti qabsoo eegalee jechuudha dhaaba tuuta bariisaa jedhamu hundeesse. Abaan 73 hundaa'ee isa jira duuba. Yoo jiraate Meeraa Sheekh Umar Aliyyee abaa keessaa deeme maaliif dhaabaa haaraa hundeesse? Abaa musa wajjin ittiin fufu. Kan lammadaatti mul'is gadaa osoo nii fi qabsoo abuuruuf deemuutu gara Eertiraa deeme. Hogganni isaa Eertiraa jiru 74 keessa elemoo faan dhukaasa banan biyya keessa. Warri Shaabiyaadhaa deemiitti uummanni keessan Oromoon qabsoo eegaltee jirti dhaqqabadhu jaaniin 75 keessa 74 gara booda 5 keessa. Hoggaa mul'is carcar dhufu elemoo fi hundeen faan wareegamanii jiranii mul'isiis humaa lafarraa dhate. Gara Mogdoshoo qajeelee ittiin sooressa jaarraa abbaa gadaatiin wal argee jechuudha. Osoo abaan 1973 hundaa'ee jiraate mul'is gadaa Mogdoshoon dhaqu. Meeraa Sheekh Umar Aliyyee dhaabaa haaraan hundeessu jechuudha. Sanirraas dabre abaan 1973 biyya keessatti hundaa'e 1976 oofishaalii qabsoo eegalee jaamaa bara. Waan tokko yeroo tokko tokkoos.
Kunis dhimma biraati. 1976 kunis waan biraati. Dhaabuma koree guutuudhaan bosona keessaa dhaaba hoogganaa qabsoo gaggeessaa jiru san hoogganuudhaaf jecha namoonni muraasni haga nama 9 takka lakkaa'amee deema. Rakkoon barichi irraa kaate achi jechuu barbaadeeti gabaabumatti kan biraa keessan seenu abaan 73 hundaa'e gabaabinaan Finfinneetti hundaa'e jedhamu kan elemoo walitti hidhaati malee abaan bara kana hundaa'e jiru. Abaa miti 1975 icaatii hundaa'e malee wanni abaa'oo jedhamu hin turu. Icaati jechuun ammoo dhugaa dubbannaa dhaaba mormitoota paartii karaa nagaatiin mormitu jechuudha. Warra siyaasa karaa nagaa gaggeessu jechuudha. Ofeeko akkuma jennu waan dhaaba biraatii miti. Ammoo addatti icaatti dhaaba dargee wajjin walitti dhiyeenya qabuu fi walitti nagaa qabu akka ta'e warri qaama yeroo san qaamaan ture hundaa ture gaafa. Meesson illee caalaa icaata akka dargee walitti dhiyaatuutu himama. Kanaaf akkaataa jechuudha abaan 1973 hundaa'e jedhamu. Kan elemoo wal qabatu jechuu barbaadeeti elemoo walitti dhiyeessuu barbaadameeti jechuudha. Okay, ulfaadhu wanti kun bal'inaan yeroo biraa waan itti deebinu ta'a. Har'a ajandaa qabannee deemnu irratti deemna. Waa hedduutu jira, waa hedduu reefu arguu jira. Mee irratti bal'inaan ni dubbanna. Gaafii kootaa nutti yoon darbu kitaaba sooressa jaarraa abbaa gadaa barreessuudhaaf maaltu si kakaasisiin waa baay'ee dubbatte. Kaayyoo isaa kaayyoo seenaa sanaa kan dhokate ifa baasuudhaaf immoo yaada biraatu ture. Kitaaba sooressa jaarraa abbaa gadaa wooma lamaaf barreessuuf na kakaase. Tokkoffaa kaayyoo isaa kan dhokate seenaa isaa kan dhokate. Qabsoo keessatti wal dhabbiin jiraachuun Oromoo qofa irratti waan argamee fi waan Oromoo keessatti dhalatee dhaabuma bilisa baaftuu hundi keessaa ni jira. Garuu seenaa waliin dho'isa. Kan jaarraa abbaa gadaa kan adda godhu seenaa isaa dho'isuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf jaarraa abbaa gadaa qabsoo bilisummaa Oromoo walitti qabee qabsoo bilisummaa Oromoo eegaluu qofa osoo hin ta'in bu'aan inni qabsoo tanaaf buuse qabsoo inni gadhaabuun kun fide hedduudha. Kan jalqabaa osoo jaarraa abbaa gadaa abaa hundeessee bosona jiraachuu baate yeroo dargiin Dooktar Hayilee Fidaafaa galaafatte san Baaruu Tumsaatiif Leencoo Lataafaan bakkeedha kan hin jiru ture. Dhugaan dhugaadha. Isaanis carraan isaaniis laasumatti wareegaman ture. Nama akkanaa jaarraan ifloo ture, adda islaamaa ture malee jaarraan abaa hin turre jedhanii yoo maqaa isaa kaasuu jibban argita. Kuni dirqama kan naqaasee jechuudha. Kan lammadaa jaarraan qabsuma keessattuu nama addaa ta'uunis waan tokko akkuma reefuu hime. Gootota yookiin qabsaa'ota addunyaarraa himaman kan beekamoo jedhaman kana wajjiyyuu wal madaalchise nama akka jaarraa abbaa gadaa arguu hin dandeenye. Nama qabsoo hidhannoo irratti waggaa 50 ol dabarse qabsoo Oromootiif nama jiraatee jechuudha. Seenaa isaa himuu qofa osoo hin ta'in sadarkaa gartee nama akkanaatis ni qabna jennee ittiin yaadan ittiin illee dhaadan. Fi nama gartee addunyaaf fakkeenya ta'u qabsoo bilisummaa keessatti nama akkasii waan ta'eef kan lamadaa barreessuu na barbaachise. Yaadni biraallee jira kan hin barreessuu barbaadeef. Sabnummaan kun hundinuu yookiin hawaasummaan addunyaa kun hundinuu goota qaba. Goonni kun sabaaf falmaa biittita sabaati. Biyya tana kaleessa wareegaa akkamii itti kaffalan. Yoo bilisoomte tiifachuudhaaf goota kaleessa gatii itti kaffale beekuu barbaachisa. Yoo bilisoomiin falmachuudhaaf. Saniif jecha wanti kun biyyee fi bilisoomteellee biyya tiifachuudhaaf bu'aa waan ta'eef jecha hawaasni illee gartee dhaloonni hegeree illee waan kana dubbisee akka waarraa hubatuuf jechaan seenaa sooressa jaarraa abbaa gadaa barreessuun dirqama nattee jechuun waan na keessa tureen barreesse waan inni adda daataa sassaabee yookiin nama gaggaafadhee barreesse osoo hin tahin osoon sadarkaa lammaffaa baradhuudhaa ragaadhaan walitti qabaa ture jechuudha. Haalli laftiin itti guddadhees maatiin irraa dhaladhees warra qabsoo tanatti hundisaa ture waan ta'aniif jecha hawaasni suniifuu yeroo sanitti warra waliin qabsoo keessa ture waan ta'eef jecha uumamaan waliin guddate kan mana barnootaati jechuudha. Kanaatu na kakaasee jechuu barbaade. Fayyaa ta'ii guddoo ulfaadhu. Kitaaba kana kitaaba sooressa jaarraa abbaa gadaa hawaasa Oromoo keessatti ilaalcha akkamii uume yookaan namni dubbisee maalirraa hubate? Kitaaba kana immoo eessarraa argachuun danda'ama? Amma gurguramaa jira? Ilaalchi inni uume kitaabni kun biyya keessatti anasii barreesseetumaan gara biyyaa ergachitti maxxanfame bifa bareedaadhaan eebbifamelleedha.
Ijoolleen haala yeroo isa warri qindeessallee naa galatoomanii koree qindeessituu ta'anii fi namoonni achirratti hirmaate hundumaa irra deebi'ee galateeffachuun barbaada. Teelee itti kan eebbifame 2024 jechuudha. Haala bareedaadhaan eebbifame. Haala bareedaadhaan kitaaba kanatti eebbifame yoo kitaaba gartee muummee ministeeraa fa'aa ta'e malee hin argine dhugaa dubbachuudha. Kanaaf ammoo maaltu nama kakaase? Waama lama jechuudha. Tokko warra gartee seenaa Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa seenaa isaa dhiiksuu qofaa miti. Maqaa isaatiif badi. Waan inni qooda keessaan qabne badii inni quban qabne itti maxxansanii qalama dibanii hawaasa keessatti akka ajaa'ibu godhuu barbaadanii turan. Namoonni adeemsa keessa baree jecha hawaasni keenya. Wanta yeroo san uumamee fi waan jaarraa irratti haasawamu eegan addaan baafate jechuudha hawaasni keenya. Kanarraa kan ka'e kitaabni Jaarraa Abbaa Gadaa katabamee hawaasa bira ga'uun hedduu gammachiisee bifa hawaasaniin akka eebbifamu taasifamee ilaalchi inni uume ilaalcha bareedaa jechuu barbaadeetti. Osoo paartii waliin qoodiin garaagarummaa siyaasaa garaagarummaa amantii yookiin osoo waliin qoodiin hedduu hawaasni jaalatee jechuudha. Gurguramaa jira kan jetteef gurguramaa bilas gurguramaa jiru yeroo ammaa gurguramaa tumaamuu jiru. Sababni isaatiif anasiin jira kitaabichi biyya jira. Nama bikka buuftee waan kana galmaan naagee jettee akka keetitti siif soso'ee waan tokko galmaan siin ga'u jiru ni ulfaata. Kanarraa kan ka'e nama baay'een na gaafata miidiyaa kanarratti hedduu na gaafatan. Fedhiin namni qabu hedduu guddaadha. Hedduu. Hanqaan immoo guddaadha fedhiin namni qabu. Garuu immoo irraa fagaachuuf yaajjiin bakka namni gaafatu san hundatti osoo biddoo tokkoo barbaadan ta'e hedduma sanatti wal qabee hedduu deessaa. Dubbistoota bira ga'eera dubbistoota hedduutu dubbise fakkeenyaaf kitaaba meeqaatu ammaa gurgurame. Hedduudha. Gara sanitti firii 2,000 ture kan maxxanfame sanirraa gara 450 immoo kan jiru. Baay'eetu deeme 1,000 wayii oli kan raabsame. Walirraa is fudhata namni yoo kun bite kaan irraa fudhateeti kaan dubbisa hedduu jaalata kitaabicha. Kana amma immoo iddoon itti argamu Awurooppaa kanatti illee firii waa xiqqoo na biratti illee ni argama. Asillee ni jira kallattiidhaan na bira argachuu ni danda'an kennallee dubbisaniiti. Biyya keessatti illee namni bira kakkaa'ee ni jira manni kitaabaallee na gaggaafachaa jira. Isaaniif illee qoodeetiin keessa isaaniillee kannaa fi nama fedhii qabu warra biyya keessa jiranii. Akka argataniin taasisaa jechuudha. Karaa kamiin si argachuu danda'u yoo kitaabicha barbaadan? Ani Feesbuukaan fayyadamaa yeroo hundaa argachuu danda'an. Na dubbisuu danda'anii bilbila na gaafannaanis qophiidha rakkoon qabu. Ayye fayyaa ta'ii. Kabiraa kitaabni kun egaa akkuma atu jette amma gurguramaa jira yeroo biraatti eessaa kan argamus karaa Feesbuukiitiin na gaafatanii Feesbuukiin kee Ahmad Jamal jedha. Jamal Ahmad. Kanaaf Feesbuukii kee Jamal Ahmadiin namni sarchi godhee si argatee kitaaba Jaarraa Abbaa Gadaa Sooressi Jaarraa Abbaa Gadaa sirraa bitachuus ni danda'a haalas kennuuf ni dandeessaa jechuudha. Fayyaa ta'e egaa har'a dubbiin nuti itti wal geenye sababa itti wal akka arginu sababa kitaaba kanaa haa ta'u tarii waan ati Feesbuuk irratti barreessitu. Argeen keessan si dubbisee waa'ee kitaaba obboleen Colataa gidduu kana barreessee Feesbuukii kanarratti wanti baay'een deddeemaa jiru waa'ee Badhoo Dachaasaa waa barreessite qabdaa. Badhoo Dachaas eenyu akka ta'e koree keessatti eenyu fa'aa wajjin akka ture waa hedduu waan ati barreessite jira. Kanaafuu waa'ee Badhoo Dachaasaa maal dhageesse yookaan maal qoratte ragaan ati irratti hundoofte maal fakkaata isa jedhu si gaafachuu barbaade ati waan Feesbuukii kee irraa dubbiseef irraa si jedhe akka kitaaba Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa keessatti barreessites immoo dhagayeera waa'ee Badhoo Dachaasaa maal dhageesse maal qoratte ragaan ati irratti hundoofte maali? Waa'een Badhoo Dachaasaa kun waan bal'aadha. Waa'een isaa kun hedduu nama dhukkubsa. Waa'een Badhoo Dachaasaa. Badhoo Dachaasaa amma namoonni tokko miseensuma nuti ergine giddugala biyyaarraa gara bosonaatti ergine jira. Naannoo waliin keessa ture illee akkasuma jira. Garuu Badhoo Dachaasaa nama namni ergee miti. Namoonni ni ergineef maal jiru kun nama Badhoo Dachaasaatti erguu miti.
dhugaadha seenaadha waan ta'eef. Badoo Dachaasaa nama jiddugala biyyaati jiddugala Oromiyaa irraa jalqaba bosonatti sooressa jaarraa abbaa gadaa qunname. Akkamitti qunname? Waahillisaa Abduu Jaliil Abdallaafaadha. Bookee Haraa namoota biraa jira mul'ataa waachuu fa'aa yeroo isaaniitti akka xiqqaa wajjin hojjechaa ture. Namni hedduun qunname kana jee maqaan isaa kaasuun baaddus nama baay'ee hawaasa naannoo saniitti qunnameetiin ture. Nama reefu seenaa sooressaa keessatti hin dubbanne nama isaan tinnisaa ture Sheekh Mahamad Amin Karroodha. Kan naannoo sanitti qabsoo tinnisaa ture yeroo isaa walitti bu'anii badhoo fi baaruu wareegaman dargiin isaa ajjeesuuf barbaadee biyya gadhiiseetiin Rabbi rahmataa godhuu fi biyya galeetti bara 2-3 dura biyya galeetti. Badoo Dachaasaa nama sabboonummaadhaan Abduu Jaliil Abdallaa wajjin abaa'otti dabalame. Akka dhaqqeen cimina duraanis nama bawaa barreessuu fi maxxansuu irratti dandeettii qabu waan ta'eef editor-in chief ta'uudhaan reediyoo sagalee bosonaa irratti ramadamee hojjechaa ture jechuudha. Qora saaqataa dura. Editor-in chief jechuun akka gaazexeessaatti osoo hin ta'in yeroo sanitti akka information ministeeriitti beeku. Nama siyaasaati, hayyuu siyaasaati namni kun. Dhalaa inni barreessu sooressa jaarraa abbaa gadaa hojii yaada wal jijjiiruudhaan sabboontota irra muka biyya keessa turan san illee dammeessuuf dhalaatti ergaa namni ture Badoo Dachaasaa. Dhugaadha. As deebi. Yeroo qora saaqataa gaggeeffatan 1977 akka Awurooppaatti qora saaqataa. Gaggeeffatan kora abaa'uun jalqaba gaggeeffate amma kora abaa'uun Finfinnee gaggeeffatee jalqaba miti. Abaa'uun jalqaba kora kan gaggeeffate saaqatatti. Yeroo sanitti yeroo baaruu tumsaatii fi abbaa biyyaa roobaa faan Magarsaa Bariifaan dhaabatti dabalamanii jiru. Yeroon sun. Kora sanirratti Badoo Dachaasaa nama ga'umsaan itti gaafatamaa koree siyaasaa ta'uudhaan filame jechuudha dhaaba keessatti. Ga'umsaan jechuudha. Amma ani yeroo tokko wanni na gaddisiisu fi namatti illee dhagahamu goota qabsaawaa hayyuu kaleessa wajjin turan yoonuma jibbanillee maqaa fokkataadhaan yaamuun natti ulfaata. Waa'ee wareegama baaruu tumsaa yeroo kaasan Badoo Dachaasaa miseensa keenya kan sammuu miidhama qabu tokkootiitu galaafate. Akkasitti himamu. Jaalalamaan jarri kun dhalootaanis ilmaan Oromoo obboleeyyiin sabboontota lamaanuu hayyoota gootota saba kanaaf jireenya bareedaa irraa bahanii muka keessatti lubbuu isaanii dabarte adda baasanii yaamuu gaarii natti hin fakkaatu. Yookaan maqaa fokkataa sanii yaamuudhaan miti. Jaala kiyyoonni jiru kun jaala qabsoonni jiru kun gatii qaba. Garuu namni tokko jaala qabsoo naaf ta'ee qabsuma san keessatti namni biraa diina naaf ta'ee maqaan taane yaamuun kaayuma deemnu san wallaalu waan biraati jellaala. Gabaabinaan yookaan gabaabsee ibsu Badoo Dachaasaa yookiin dammaqsaa jechuun beekama dhaaba keessatti nama sammuutu miidhamee miseensa mataan irra ta'e tiituu baaruu tumsaa galaafate jedhaniin osoo hin ta'in nama ga'umsaan koreedha political military command jechuun siyaasaa waraanaatiin fi siyaasaa fi waraanaaf walumaan caasaa tokko jalatti hooggananii gaggeessu. Nama kanarratti itti gaafatamaati Badoo Dachaasaa. Namni sammuu miidhamaa itti gaafatamaa dhaaba guddaa kana koree siyaasaa ta'uu filama. Bakka hayyoonni gurguddaan sun jiru. Kanaa jechuudha itti moggaasni maqaan akkaataan itti yaamamulleen hedduu nama qaanfachiisaa jaala walii wareegame walumaan yaamuu qabu. Badoon ammoo nama sadarkaa hin qabne goota hayyuudha. Yoo namni haqni isaa dhokate jiraate haqni baaruu inumaa dhugaa dubbachuudhaaf jaarraa abbaa gadaa afaaniinillee taatu namni dabree ni dubbata. Namni afaaniinillee namuma dubbatu illee hin qabne beekaan hayyuun goonni sabboonaan seenaan isaa dhokatee maqaallee hin bade Badoo Dachaasaatti dhugaa dubbachuudhaaf. Kan afaan guutuun hin dubbadda. Kanaaf Badoo Dachaasaa nama fayyaa garuu waan tokko jira. Eenyurraa qoratte naan jette waahilotuma isaanii irraa hin qoratte. Waahilotuma Badoo Dachaasaa warra waliin ture ahee isaan turan qarroo fi maaya qalloo jechuudha. Lafa sanittis argamee waa hedduun qoratte. Ammoo Badoon tajirtu eega jarri gartee baaruu tumsaatii fi Magarsaa Bariitii fi abbaa biyyaa roobaatii warri biyya keessa jiru kun walumaa gala daddaqaa amala jijjiiruu eegale. Badoon maalirraa amala jijjiiruu eegalees gaafadheetiin ture. Jarri kuni kaan Magarsaa Bariidhaa nama miseensa dargiitti. Miseensa dargii ta'uudhaan nama kutaa baalee bulchaa ture. Mas baaruu tumsaa faanis warra isaatu hundeessee gaggeessaa ture.
biyya keessatti illee nama sabboonummaa Oromoo irratti hojjechaa ture badoon jechuudha. Jarri kun dhuguman wajji qabsaa'uuf dhufammoo maalii kaayoon isaanii waan juutu isa jeeqaa ture amala jijjiiree ture. Kana qofaa miti waan tokko waan miidiyaarra dubbachuun hin tolle waan kitaaba keessatti illee barreessuudhaaf qusadhee jira. Wanti badoo biratti dubbatamu waan gaariin ture. Badoo kana akka nama biyya keessatti wal beekuunitti waa'een jaarraa abbaa gadaa biratti tuttuqamaa ture. Keessa gasseenuun barbaadu. Namni bara haguma wal beeku walitti dhiyaatee hojii waasaa. Wantoota tuttuqamu kana immoo jaarratti simuun itti ulfaata. Isaanis dhaabbadhaa jechuun namoota waan dubbatu kanaas itti loluun yoo gartee gorsuullee ta'e malee akka taanetti itti deebisuun itti ulfaata. Haalli kun hedduu jeequmsatti uume. Kan daran ammoo ilaalchi siyaasaa kan duraan isaanii beeku sunis hedduudha itti ulfaatee jechuudha. Kana wanni amala jijjiirsise malee badoo dachaasaa nama sabboona goota sabboonummaa isaa egaa abaa'u dabalamee badoo dachaasaa biyya keessa taa'ee sabboonaa ture. Egaa sabboonummaa kuufee sabaaf waan danda'uun qabsa. Sossoo'ee ture booda kan gara qabsoo hidhannoo dabre badoo dachaasaa. Kanaaf badoon nama qabsaawaa sabboonaa hayyuu beekaadha ture. Nama yookiin qabsaa'ota achi ture keessaa irraa gadi ilaalanii yookiin miseensa sammuun rakkoo qabduu fi maal jedhanii maqaa balleessanii badoo dachaasaadha jechuudha. Waa'ee isaan galmaan jira. Okay. Waa'ee sammuu dhukkuba sammuu qaba kan jedhu kana badhooni akka nama rakkoo sammuu qabuutti dhiyaachuun ragaa qabatamaa irratti hundaa'e moo olola siyaasati kan jedhu hirmaatu tuquu jirta. Wanta kana namoota hedduutu irra deddeebi'ee kaasa. Leencoo Buleencoo Lataa barreesseera, Baacaalaa barreesseera, Dhugaasaa Bakakkoolee barreesseera. Irra deddeebi'anii jarri kun dhukkuba sammuu isaa himu. Warri bira jirus warri bira hin jirres. Garuu warreen wajjiniin jalqaba koree ta'anii abaa'oo keessatti filatamanii Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa, Mul'is Gadaa, Abdul Jaliil Abdallaa faa fi warreen isaa wajjin jiran kuni aga ammaatti badoon warri jalqabaa kee wajjin ture dhukkuba sammuu qabaachuu isaan dubbatan. Warri kun wal jalaa fuudhanii dhukkuba sammuu qabaachuu isaa maaliif dubbatu tokko kana. Lammataa waa'een badoo itti rasaasa dhukaasee amma yeroo darbe Buleencoo Lataa badoon xiqqoo rakkina sammuu cinqii wayii qaba anayyuun ajjeesuudhaaf na barbaada ture ka jedhu kaasee dubbate. Nama dhukkuba sammuu qabu, nama rakkoo cinqii qabu, nama immoo akkas ta'uusaa hubatan maaliif rasaa qawwee harkaa fuudhuu dhiisan? Silaa galgalayyuu na adamsaa ture jedhee barreessaa ture Buleencoo Lataa. Mee isa kana maaliif akkasittiin irratti loluu barbaachise? Maaliif akkas miidhuun barbaachise jettee yaadda? Yookaan immoo waan dhageessirraa waan uummata Oromootiif ifa ta'uu qabu erga futtaasanii baqaqsite atis barreessiteerta. Buleencoonis barreesseera. Ati qorattee namoota akka Abdul Jaliil Abdallaa faanis walan beeka wajjin hojjechuutti ture Oromootiif irra waggoota 2016 2017 wajjin hojjechuutti ture. Gaaf sana naafuu kaasuu yaalee natti muun barbaanne garuu wanti kun ammallee qoratamee qulqullaa'uu akka inni qabuun amana. Mee badoon dhuguma nama sammuun isaa irratti rakkina qabu yookaan rakkina sammuu qabu moo olola siyaasaati? Maaliif irratti ololamuun barbaachise jettee yaadda? Badoon kana miidhama sammuu qabu wanni jedhamu kun eega badoon wareegame booda waan ta'e. Maaliif wareegamni yeroo sanii maal akka ta'e hin beekamne wareegama siyaasaati wareegamtichi kanumaan isaan lamaanuutu. Amma kitaaba iskiriinshoottiin ijoolleen naaf ergite tokko laaleetiin jira kan waa'ee wareegama isaanii sanirratti Buleencoo Lataa barreessan. Anatti obbo Baaruun badoon natti dhukaasuuf kaanaan obbo Baaruun mallattoo naaf kennee jedhe. Obbo Baaruun wareegamu fedheetti Buleencoo qofa mallattoo kanna. Ifiif duraan fiigu.
bar waan dafaffagoo takkaa beektaa asirratti maaltu jira waan san akkamitti akka wareegaman namni beeku ammallee obboleen Lataa qaba. Jaarraa abbaa gadaa mataan isaan beeku. Maaliif namni walitti hafe nama sadi duwwaa ture. Kitaaba kiyyaratti barreesseetiin jira. Obboleen Coolas akkasuma barreesse. Garaagarummaa takka hin qabne. Namni walitti hafe Badhoo Dachaasaa, Baaroo Tumsaatii fi Leencoo Lataa qaba. Abbaa Caalaa Lataalleen kan guyyaa isa waliin qabsuutti dabalamuu wajjin hidhakan waardiyoolee waardiyaa bira ala ture. Osoo waa waliin hin jennes Badhoon ka'eetuma Leencotti qawween kaasu. Baarottis ta'u qawween kaasu. Waan walitti dubbatameetu jira. Amma ani akka anti barreessan qaba qorannoo fiyyaa waan hin argadde. Yeroo waanuma isaan kun obboleen Coon namoota biraatiif hime qabsaa'ota waliin turaniif hime. Yeroo Baaroon kitaabaan irraa fudha jedhee harkatti laatu Badhoon rasaasatti dhukaasee Baaroo rukutee. Baaroon amma hoggaaniif Badhoo rukutee inni fiigu. Badhoon kun fiigu. Ijoollee waardiyaa miila keessa rukuttee. Ijoollee waardiyaattis kitaaba irratti maqaaf barreesseetiin jira. Ni jira maqaan isaaniiti. Eenyuuf eenyu akka ta'an. Sanbooda miilarraa eega sossoo dadhabe teessuma irratti as deebi'ee rasaasa isaatiin ifitti dhukaasee ifajjeese Badhoon. Anis na ari'ee isaas akka ari'ee dhagayeetiin jira garuu. Lafa inni irraan kukkufellee argeetiin jira obboleen Coo dhuguma. Garuu maal akka ta'e wanti takka irraa qusatanii jira. Waan warri achi ture kun hin dubbadhu. Dhugumaan dubbadhu. Garuu takka tanii beekummoo sooressi jaarraa abbaa gadaa yeroo sanitti masgiida jira. Qabsaa'ota yeroo sanitti ture duwwaa osoo hin ta'in hawaasa naannawaallee maka waliin masgiida salaataa turan. Rakkoon jiru immoo wanni asirratti ifa ta'uu qabu qofti walitti bu'iinsi Badhoodhaa Baaruu duwwaa wajjin miti. Wanti asirratti ifa ta'uu qabu. Osoo walitti bu'iinsi Badhoodhaa Baaruu duwwaa jitee eega Baaroo rukute sababni Badhoo Leencoo jala fiiguuf hin jiru Badhoon. Beekee seenaan tun akka siyaasaatti xiinxaluu fi akkas fakkaattiinis ni ulfaata. Kanaanis hangarmajeetiin bira dabre namuma qaamaan bira ture obboleen Cootii hawaasa kanaaf himuu qaba waan sana. Waan hin qoradde barreesseetiin jira beektaa. Takka tan gartee dhageessu garuu obboleen Coon hanga jirutti innummaan himu qaba. Ammoo sooressi jaarraa abbaa gadaadhaa irraa walaba ta'uu waan kan akka qubaa hin qabne maaltu ta'ee xalaa Leencoo Lataa harka isaatiin katabsiisanii sooressi jaarraa abbaa gadaa hoogganaa dhaabaatii fi itti aanaan hoogganaa dhaabaa Mul'is Gadaafaan xalaa addaan fudhatanii deeman. Leencoo Lataalleen akkasumatti jechuudha. Hawaasa Oromoodhaa keessattuu kutaa lixa Oromiyaatti haa himnu dubbii tana jennaan namni dhoorkeessa obbo Leencoo Lataati. Yoo booda dhagaan hawaasni kun numma haatti himnuu jedhanii gaafatan. Hooggantoonni dhaabaa kun sooressi jaarraa abbaa gadaatii fi Mul'is Gadaa. Garuu hawaasni ni mufataa yoo du'a Badhoodhaa dhagaanii kanaafuu himuu qabnu jee namni dhoorke obbo Leencoo Lataati. Garuu osoon dhaabbatiin dubbiin sun deemtee Bobbaasaa dhaabaa yeroo san nama Konneela Dargii ture. Lafa Tigraay ture, Konneela ture, olaanaa lamuu jechuudha. Isa kanaatu isaan dura qabsootti dabalame. Biyya keessa wal beekanii beektaa. Obbo Leencoo fa'aa wajjin. Inni Badhoo wajjin dhufee jechuun dhagaye. Badhoo fa'aa dura dhaqe inni. Badhoo fa'aa wajjin dhaqe. Yaa Baaruu jettee natti fakkaate dhiifama. Badhoo fa'aa wajjin dhaqe inni xiqqoo Badhoo fa'aa booda dhaqe. Achitti karrootti itti dhaqe hoogganaa dhaabaa godhan. Osoo oolanii hin bulin obbo Leencoon fa'aan kan dubbii kana hawaasni dhaga'uun qabu yeruma sanuu daawaan dhokfameetiifuu jira. Dhugaan dhuguma dubbanna. Miseensa waraanaatiif hooggantoota dhaabaa ajajoota waraanaa cufaan jaarraan akka jaarraatu Baaroo ajjeese jechuudha. Dubbiin tamsaatee jechuudha. Amma ani hin jenne nuti hin jenne jaarraatu Baaroo ajjeese hin jenne eenyu jeetti ka jaarraa hanga ajjeesanitti namni itti qophaa'e. Achi keessatti waa hedduu tokko ta'ee ture yeroo sanitti. Jaarraa abbaa gadaa sababni itti dhaaba gadhiisee deeme. Isa Abdujaliil Abdallaa Rookee Araatii wajjin dubbachuu dandeessanii. Ani bakka biraatti qoradhee iddoo adda baafadhee waan kana. Mul'isii fi jaarraa fi Abdujaliil fa'aaf sababni itti gadhiisan
gara nama 11 ta'u akka wareegaman duubaa bobbaasaa dhaabaa kana fa'aa hojjetan waa mari'atamee jira. Bobbaasaa dhaabaa ajajaa hoogganaa waraanaati. Hoogganaan waraanaa fonqolchaas ta'u biyyoota keessattuu sadarkaa riphee lolaattii fi bilisa baaftuutii miti. Ajajaa waraanaa jechuun biyya keessatti waan fedhe godhuu danda'a. Sababa kanaan ijaarraan faan gadhiisanii ba'anii jechuudha. San fakkaataa ammoo wareegama baarootii fi badhoodhaa namni beeku. Jaarraa abbaa gadaa osoo jiraatee illeedha. Namni nama hundarra beeku. Namni qaamaan bira ture obboleen Colataa qofa. Falmaa jechuudha. Ulfaadhu fayyaa ta'e egaa akkuma dhimma wareegama baaroo tumsaa keessatti odeeffannoo obbo Leencoon dubbatee jira. Ati egaa sooressa jaarraa abbaa gadaa wajjinis yookaan argattee yookaan odeessaa waayillan sooressaa wajjin turan irraa argachuu dandeessa. Namoota biroo keessaas argachuu dandeessa. Kanatti amanamummaa laatteef yookaan caalatti waan kana qorachuudhaaf amanamummaa laatteef amma waan obbo Leencoon jedhu dhadhagaa jirtaa sin quubsine. Wanta jaallan biraa dudubbatanis katabdeerta. Kamiif irra caalatti amanamummaa laatte maaliif immoo? Gaafii gaariidha. Seenaa tana seenaan seenaadha. Siyaasa isoo hin taatu. Siyaasaan siyaasa. Seenaan taatee waan ta'ee darbe. Seenaa taatee dabartitu raga qabdi. Ragaa sanii ni mirkaneeffattaa jechuudha. Seenaa yooniin siyaasa isa jette immoo namni illee nama taajjaba. Seenaa siyaasa istee barreessuun nama seenaa ifillee balleessuudha. Kaniin an beekamtii laadhuuf warrumaan an qoradde san. Warri an qoradde immoo garee tokkos jechuu hin danda'u warruma qaamaan qabsoo keessa ture. Eenyu adeeggaranii fi haadhii sanii an immoo waan hin irraa beekuu qabu. Garuu jalqabaatti kitaabota seenaan abaan finfinneetti hundaa'ee jiru wabii godhachuudhaas hin danda'u. Kan duraati. Maaliif seenaa warra qaamaan keessa ture. Abaan Somaaliyaatti hundaa'uu beeku. Kan naaf himan caala namoota gobeelletti maasii marsaa lammaffaadhaa sooressa jaarraa abbaa gadaa wajjin qabsoo gadhaabe caala eenyurraa'u riferensii fudhachuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu beekamtis kan hin kennuuf sanumaa jechuudha. Amanamummaadhaas sanumaaf hin kennaa jechuudha. Amma amanamummaan kan yoo hin jedhu yookaan jedhu nama tokko gaafadhee yookiin nama lama gaafadhee nama saniifis amanamummaan kan. Seenaa tana haasuma keenya keessattuu namni akka dhageetti sitti himaa takkaa akkuma isa fakkaatee sitti hima. Qabsaa'ummaan kunuu seenaa guutuu beekachuu hin dandeenyu. Keessaa seenaa abaa'oo keessattuu addatti immoo seenaa sooressa jaarraa abbaa gadaa namni Somaaliyaatti hojii turee sangasuma himuu danda'a. Kagobbelletti hojii turee sangasuma himuu danda'a gaafa yoo sooressi jaarraa abbaa gadaa abaa'oo kun. Gaafa sooressi filoo hogganu wajjin turee sangasuma himuu danda'a. Warrummaan qabsoo keessa turee seenaa jaarraa abbaa gadaa dubbachuuf qorannoo barbaachisaa jechuudha. Kanaaf namoota gartee kun asitti maal jedhe warruma gartee seenaa dhugaa yookiin gartee ragaa dhugaa ba'an kan dhugaaf ragaa ba'an kanaaf gaafachuudhaaf nama tokkorraa fudhachuun ni ulfaata. Maaliif akka isaaf tolutti hima akka walitti dhiyaatuun hima. Warra immoo kanarraa fageessee abaa'uun achitti hundaa'e akkas jee abaa'uu kana fuudhee finfinneetti hundaa'e jiru abaa'uun yoo finfinneen hundaa'e finfinneen Oromiyaadhaa baran irraa komiin qabu. Garuu seenaa waan ta'eef bakkuma itti hundaa'e irraa ka'uudhaan barbaada. Maaliif hin beekamtii hin kenninee fi maaliif hin amanamummaa isaatis irraa hin qabne mata dureen bakka inni itti hundaa'e naan jiru sunuu nan quubsuu jechuudha. Seenaa kana jalqabarraa waan hin beeku. Kanaaf warrumaan gartee qoradhee gaafadde kan garaagarummaa hin qabne san kan seenaa gara tokkotti hin dabsine san irraa ragaan quubsaa harkadhaasii namni biraallee ragaa quubsaa harkata jeetii yaada kanumaan. Ayye ulfaadhu jaal kiyya Jamaal Ahmad akka gaariitti waan sila namaaf ta'u nama quubsu naa irra himte. Egaa gara gaafii itti aanutti yoo darbinu namoonni yeroo sana ati qoratte
yeroo sanaatti qoratte ragaan isaanii wal simataa moo wal faallessa? Maal fakkeenya namoota adda addaa waan kan namni kitaaba barreessu namoota adda addaa irraa waa hubata. Waa gaafatta. Ragaan ati qoratte wal simata moo wal faallessa? Maal sitti mul'ate achirratti? Gaaffii bareedduudha. Nama 3-4 yoon gaafadhe bakka isatiin malee namni nan gaafadhe kanaa miti. Namoota hedduudha. Wataritti namaan gaafadhe qabsaa'ota nama turan haramaatti qabsaa'otaan gaafadha. Akkasuma Somaalilaandi gara waggaa tokkootiin ture qabsaa'onichitti baqatee bara wayyaanichi ture xiqqaa miti beekuu dandeessan hedduun gaafadhe. Kanarraa haala qorannoo seenaa barreessuu keessatti waan kwaantitiivii fi kwaalitiivii kanaa jiran isa mirkaneeffachuudhaaf harka guddaan fudhadhaa jechuudha. Ragaalee namni kun hunda walitti qabee ilaaleeti harka irra caalaa namoonni kun hundi qaanumaa qulqulleeffachuu barbaada malee beeki qabsaa'ota maangafoota warra sadarkaa hooggansaa ture harka olaanaa. Isaan kana keessa kan huba qabu yookiin kan na shakkisiisu keessaa hin darbaa jechuudha. Nindis. Warra gartee walitti dhiyaatu ammoo wal faalleessaa kan naan jette irratti kan wal faalleessu nan qunname. Yaada gaggabaabaa xixiqqishoo irratti yoo wal dhabe qofa san keessaa hin dhiisaa harki guddaan ammoo yoon dubbadhu harki guddaan waluma fakkaata dhugaa dubbachuuf harka 90 wanti hin qoratu. Kan hin faallaa jira jee dubbadhu hin jiru. Faallaan kan hin argamu kan reefu himne kan maabaa finfinneetti hundaa'ee jiru kan malee kan na qunnamee jiru. Okay, isaan kun faallaa dubbatanii fakkeenyaaf immoo Boleenjoon faas faallaa barreessuu waan ajaa'ibaati. Maaliif akka sanatti bifa akkasiitiin akka deemamu barbaade naaf hin galle. Jaalbadhoonis jaalbaaroonis ilmaan Oromooti. Gootota lubbuu isaanii aarsaa godhanii saba isaaniitiif iddoo sana dhaqanii garuu wareegama baaroo jedhee barreesse obbo Leencoon. Badhoonoo wareegamne maaliif dhuguma yoo sammuun nagaa qulqullummaadhaan yaadama taate yoo dhuguma waan achi keessa jiru sanarratti ta'e wotoo wal fixinsallee jedhanii natti tola ture. Firumatu wal nyaate yoo ta'e. Kanarratti darbee wanti inni jedhe itti dabaltee naa himuu dandeessa. Ofumaa wal fixanii naan jedhe jaarraanii jedhe. Ati kitaaba san keessatti waa baay'ee qoratte. Ofumaa wal fixanii baay'ee natti dhaga'amee jedhe. Kanas akkuma qalbii akkuma yaadatti qabattee irra deebituufani wanneetti. Gaafi koo kadhumaa hin qaba. Kana walumaa gala naa goolabda. Badhoo Dachaasaa yeroo sana abaa'oo keessa nama gahee akkamii qabu ture ka jedhu atuu irraa tuttuqxeertaa nama itti gaafatama damee siyaasaa ture jetteerta. Miseensa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti muufii fi wal dhabdeen jiru maal ture yookaan maal argite mee kanas walumaan qabdee akkuma waliigalaatti maal ture maal irratti wal dhabanii wal ajjeesuun ifa. Kan isa tokko seenaan himamee kan isa tokko dhofkamuunis argamaa jira. Badhoo xiqqeessanii himama. Garuu immoo nama siyaasa naannoo sanaa irratti hoogganuu jedhama. Maaliif lubbuun qabsaa'otaa wal caalte? Lammata immoo darbee inni kunis haadha qabaa, inni sunis haadha qabaa, abbaa qabaa, Oromiyaadhaaf kan isaan falmuu jiran. Rakkoon jidduu sanatti dhalattee maali wal dhabdeen turte sun kan lubbuudhaan isaan geesse sun maal ture? Namni yeroo tokkoon ka'ee yoo amma fedhee wal dhabame yeroo tokkoon ka'ee rasaasa walitti nyaachifatu. Waan qulqullaa dhufee jiraachuu mala. Mee kana akkuma waliigalaatti amma siif danda'ame walitti cuunfiitii nuumii kun gaafii keenya sanumaati. Fayyaate. Bareeda. Wareegama baaroo tumsaa ka jettirraa hin eegala.
Kuni arra kitaabaan barreeffame malee kan haasawamaa ture irraa miti. Waggaa dheeraadha. Miidiyaa irrattis daawwanna guyyaa gootota oolmaan dhaaba keessa turres ni beekna. Numa jaama kun aadaa ta'e boodarra wareegama baaruu tumsaa baaruu eenyutu galaafate eenyutu baaruu ajjeese. Miseensa mataa miidhamaa tokko reefu tuttuqeetiin jira. Maaliif gatii hun kenninee fi akka namaatti akka qabsaatti miti akka hogganaatti miti. Amma yeroonii fi waan akka dubbii akka sooressa yaada abbaa gadaa fa'aa dubbanii akka gartee bifa gartee naannummaa fi kutaa jaamu dhukkuba hamaa kana keessatti cinu dhiibuu barbaadan. Garuu rakkoon hamtuun isii tana akkuma reefu tuttuqee qabsaa'aan yoo wal biraa wareegan yookiin qabsoo keessatti illee yoo kufe yaalli keenya tokko bara akkana kufee jaallee abalu jaameeti himama malee tokko kophaa jibbaniituma irraanfatanii nama gartee hariiroo biraa yookiin waldeenya hiriyummaa qaban qofan dhaadheessan. San bira dabrii reefu wal jejjeetiin jira. Haga gartee qabsaa goota kana hayyuu nama barate nama ga'umsaan hoogganaa koree siyaasaa ture. Qabsoo qacalee san keessatti jechuudha. Qabsoo san gaggeessuudhaaf siyaasaan qawwee qofaan osoo hin ta'in siyaasaadhaan. Nama hangana ga'u dagachuu qofa osoo hin ta'in miseensa sammuu fayyaa hin qabne jedhanii maqaa xiqqeessudha. Kuni kaayoon san yookiin kaayuma gartee qabsoon sun deemanii sunuu maal akka fakkaattu dagachuu haa ta'u beekaatii kuntaa haa ta'u immoo yaada namarra kan nuunis namatti ulfaataa beekta ammoo hanqin akka gartee nama hoggansa dhaabaa guddaa san keessa turee tokkotti waan akkanaa dubbachuun wareegama baaruu tumsaa lafa kaa'anii wareegama badhoo dachaasaa dagachuun seenuma ifillee dagachuudha. Dhugaa dubbachuun seenaa dhaaba saniillee dagachuudha. Dhugaan dhugaadha. Maaliif jaallan lamaan walii wareegamanii fi haal wareegamanii diinaan haa galaafatamanii walumaan maqaan kaafamuu qaba. Yoonuma maqaa kaasuu jibbanillee irraanfachuu qabu. Akka miseensa sammuun miidhama qabu jedhanii maqaa balleessanii jechuudha. Dagachuu wayya namni beekaa seenaa isaa dubbatu. Akkasirra filatamaa ture. Maalirra wal dhaban kan naan jettee akkuma reefu tuttuqee ilaalchi siyaasaa isaan biyya keessatti qaban tokko wal fakkaataan ture. Obbo Baaruun Faan ichaat kan hundeessaniiti sabaaf beekaa ichaat kun dhaaba Oromoo qofaa miti. የኢትዮጵያ ጭቁን ህዝቦች ብሔራዊ ትግል ያኒ ተፋና አበሻቲን ፐረሰንት ተፋና ማራቲን ጀቹዳ አመነፋነ ከስቴመማ ብልሰባፍቱ ዳባ ብልሰባፍቱ ሰባፍ ሰባፍ ጭንቁርፈምቶተ ኢትዮጵያ ጀቹዳን ከንጃረን አሞ አድዱሩም ማዳን ወገልቶኒ ዳለቶተ ኦሮሞ ቤከማዳ ኢሳን ከነገገይሰን ካዮማል ኢትዮጵያ ዲሞክራቲስ ከነኸይሰት መፈከኛ ባሩቱም ሳዳ ነማ ላንቶቴል Mareellaaraashuu keessatti nama qooda guddaa qabu. Kun Itoophiyaa Dimookiraatessuudha. Nama qooda guddaa qabu namatti simamuu ittillee galteeffamuu qabu. Sirna jijjiiruma waan ta'eef jechuudha. Garuu kaayyoon badhoo dachaasaa kanan ture. Qabsoon isaatis kanan ture. Oromummaadha ture. Oromummaa qofa. Kun irratti falmaa turee fi irratti qabsoo gaggeessaa turee fi irra soso'aa tures Oromummaa qofa ture jechuudha. Kanarraa kan ka'e jalqaba yeroo sooressi jaarraa abbaa gadaa dura Somaaliyaa irraa mul'is gadaa wajjin dhufanii gobeellatti qabsoo eegalan gara qabsoo hidhannootti duursee malee jechuudha. Yeroo isaan kun ammoo dhufan isaan qabdu guma fedhii qabsootiin dhaquudhaa fi dirqamni isaan gara qabsoo bobbaasu bosona isaan geessuu rabbii beekaa isaan illee beekuu yaada rakkanuu hin dandeenye. Garuu yeroo sanitti akkuma reefu dubbadde Dr. Hayilee Fidaa afaanis galaafatamanii jiran dargiin humna baafnaan paartiilee mormitoota hundaa'u hooggantoota isaanii adamsuu eegale. Yeroo kanatti jechuudha yeroon isaanis gara bosonaa deemanii jechuudha. Yeroo san immaasii yeroo isaan gara bosonaa deemanii dhaabatti dabalaman badhoon amala jijjiiruu eegale. Badhoon maaliif amala jijjiiruu eegale? Garaagarummaa siyaasaa kanaa jechuudha. Kanaan alatti immoo reefu osoo hin tuqee jiraa ilaalchi gartee isaan biyya keessatti dhaabni kun nama barateen qabu nuutuu dhaaba kan hoogganaa jechuudhaan waa tuttuqeetiin ture badde. Wal mummuudanii dhaquun ni jira. Wanni kun isaanis akkamitti dhiiroo bakka kana qabnaa irratti psychological disagreement waan jedhu waliigaltee gartee xiinsammuudhaan waliigaltee dhabuu takka waan akkasiitu mul'ata. Badhoon ka duraan biyya keessattis isaan beeku har'aa suggaa ilaalu itti toluu dide amalli isaanii.
gabaabinaan wal dhabbeen isaanii wahuma ilaalcha siyaasaati. Kanuma jeetii yaada. Kan lammadaaf immoo ofumaa ol fixxanii gaafi jettu san. Jecha obbo Leencoon kitaaba keessa kaa'ee miira nattu xiyyeessa. Obbo Leencoon dhuguma dubbachuudhaaf ammaas umuraa dabarsetan dhugaan dhugaadha. Maaliif ofumaa ol fixxanii tan ammanni hiika biraatti kenneeti waan biraa jijjiiruudhaaf barbaadi. Garuu ofumaa ol fixxanii waan tokko wanti itti asuma itti honnettu baaroonii iddoo kana bakka hin qabnu naan jedhe ka jedhus ittiin dhufaa jira. Ittiin dhufaa jira isaas. Ittiin dhufaa jira. Ofumaa wal fixxaniin sooressa jaarraa abbaa gadaa tuni hayyoota barbaadaa turan warra dhaaba kana qabsoo geggeessan. Sooressa jaarraa abbaa gadaa afaan humni ta'e hooggansaa humna xiqqoo nama xiqqaadha. Dhaabni isaan harkaa fiigee guddatee yeroo gabaabduu keessatti sabboontota hedduu horatan waraanaas guddisan. Yeroo isaan dhaqan bar duruunuu kaampii waraana dargii taphannoo haleelanii bar jaarraan fa'a. Humni isaanii hedduu guddattee jirti. Kanatti hayyoota humna baratti tadhaaba kana waliin hooggantu barbaadanii barattoota Oromoo hayyoota Oromoodhaa yaamaa turan. Amma yeroo dhufanii isaan asitti wareegaman jaarraan Oromoo alagaallottu beeka malee Oromoo ifii wal nyaattu hin beeku. Ofumaa ol fixxaniin isaa Oromoo taate isinumaa wal ajjeese. Isinuma Oromoo waliin falmanna jennee diina waliin cabsine jennee waliin teenyuutu isinumaatu wal ajjeese jechuudha. Kun hiika biraan qabu. Amma obbo Leencoon ammoo asirratti ofumaa ol fixxanii yennaan miira kiyyaan na tuqamee hoggaa jiru. Jaarraan akka nama biraa ta'ee isaan kun nama biraa ta'anii isinifumaaf wal fixxan jeeni ergaa akkasii dabarsuu barbaade. Ergaa gartee nama qooddu. Kun waanuma baratame duris waanuma jiru tarree faasoo inni ustaanuma akka itti jaarraan dubbate akkasii miti jechuudha. Kan lammadaa kan asii bakka hin qabne baaruun naan jedhu san dubbiin reefu jeessan itti na deebisa kun. Namoonni muraasni dhaaba hoogganuudhaaf akka Finfinnee keessatti wal dubbatanii 1976 keessa deeman wal duraa duubaan jechuudha. Jalqaba irratti namni filatame Dr. Diimaa Naggoo ture. Diimaa Naggoodhaa immoo hiree barnoota argateetti gara biyya biraa deeme. Biyya Seenegaal. Asirratti nama sagaliitu filame. Kan kora jaaniin kana gaama bara 1976 jechuun Finfinneetti yeroo kana amma Diimaa Naggoo kan hoogganaa dhaabaati jechuudhaan filame. Namoonni biraatis nama sagalee waliigalatti kan ramaddii fudhate. Dhaabni isaan hoogganan dhaaba bosona jiru sanii beeke kan jaarraa abbaa gadaa afaan hoogganaa jiran sanii. Tokko tokko isaaniitiin kitaaba keessa barreesseetiin jira warra kaan akkuma miseensaatti ture. Jaarraa abbaa gadaa hoogganaa waraanaa godhaniiti filan. Jaarraan beekee hundee isaa fi hoogganaa dhaabaati. Isaan immoo ajajaa waraanaa godhaniiti Finfinnee irraa kan dhaaba hoogganaa jiru kana filanii itti dhaqan. Wanti dubbii uume amma tokko isa kana dubbiin ijoon haalli gartee itti gara bosonaa deemanis amma dhaaba kana keessuma turre ni beekna. Namni tokko doktoraas haa ta'u piroofeesaraas haa ta'u yeroo qabsootti dhaqottuma dabalama malee hoogganuuf hin dhaqu. Beekaa fedhees haa ta'u. Dhugaa yeroo sanatti qaaloominni namaa jiraachuu ni danda'a garuu namni jiraachuu baatullee ammoo seera dhaabaa eeggateetuma deemuu gaariidha. Seeruma uumamaallee eeggatee deemuun gaarii ture. Akkasitti dhaqan. Amma yeroo obbo Leencoon itti dhaqu nuti asii iddoon qabnu jechuu san dubbiin fidde ramaddiin sun hin taanedha. Waan biraa miti. Ramaddiin Finfinneetti fudhatanii namuu deeme suni hin taane. Maaliif hin ta'ini? Bobaaruu Tumsaattis ramaddii biraati Finfinneetti kan fudhatee deeme. Yeroo achi dhaqu garuu akka jaarraa abbaa gadaa baay'ee fuul inni gara biyya Faranjii kanatti hariiroo uumee deeggarsa qabsoo barbaadu ramaddii fudhate. Magarsaa barii kana Dr. Diimaa Naggoo bakka bu'ee hoogganaa dhaabaati jechuun deeme gara Baalee deemee akka dirree qabsoo haaraa saaquuf ramaddii fudhate. Asii iddoon qabnu jecha Bobaaruu Tumsaadhaa obbo Leencoon jedhe isa kanaa jechuudha. Maaliif yeroo dhaqanitti dhaabni koree guutuu qaba, hooggansa qaba, kanaa jechuudha wanni gufuu ta'e gabaabinaan. Ammoo asirra waan tokkoon dubbachuu barbaade akka erga dhaamsaatti.
dhimma kana waggaa kaafne namni keenya tokko tokko bifa amantii yookiin bifa kutaatiin wal qabsiisuu barbaada. Wanni namni hubachuu qabu. Rakkoo amantiitis miti. Rakkoo kutaatis miti. Dubbichi ilaalchuma paartii siyaasaatti namni akkuma walii galu. Akkasuma walii gale. Maaliif kana jedha? Sooressa jaarraa abbaa gadaas yoo amantiis taate nama kiristaanaa jira. Yoo kutaas taate nama Ilubbaa Booraa jira, nama Shawaa jira. Warra Finfinnee keessatti wal ramadee deeme kana keessaas nama musliimaa jira yoo amantiis taate. Yoo kutaas taate namni Harargeelleen keessa jira. Wanti tahee akka gartee akkuma paartii siyaasaa namni waliif gala jaamu kana haaluma kana turee jechuudha. Kanaaf jecha ammoo ni hadhooyte ni hammaatte. Saniitiitu garaagarummaa boodarra akka gartee wareegama baarutumsaa kanaan wal qabatee akkuma kutaan lixa Oromiyaatii fi kutaan Harargee kunuu hawaasni nu walitti mufatu takka taasisee ture shirri yeroo san dalagan. Kan ammaan tana baroodachaa isaatiitu baarutumsaa galaafatee jechuudhaan irra dubbatame kun haga bara 30 hawaasni Oromootu biyyoota ambaa kana keessatti walitti gammachuu qabaachuun ture dhugaa dubbachuudhaan. Amma sila obboleen cuunfaan dongora gaafsan hojjetan kanaan asuma keessa sirreessanii hedduu bareedaan jechuu barbaada. Seenuma isaaniillee bareechuudha. Kanumaan jechuu barbaada. Jechuudha. Guddoo ulfaadhu Jaal-Jamaal dhaamsa xumuraa yoo qabaatte asumaanin sii kennaa fayyaa ta'e. Dhaamsa xumuraa hedduun qabu gabaabuma tokkoon qaba. Ilmi namaa kun akkuma dhalannu ni guddataa ni dulloomaa ni deema addunyaarraa ni jira. Hanga jiraannu immoo seenaa gaarii hojjechuun dhaloota illee waan bareedaa dhaalchisuudha. Maqaa keenya illee bareedaa dhiifachuudha. Yoo dogongora qabaanne illee sirreeffachuudha. Seenaa kaleessa dabarte. Wantoota kaleessa dabarte. Maqaa fi bareechuudhaaf gartee abbootiin teenya hangafoonni keenya kun dogongoroota kaleessa uumamee gartee walitti illee keessatti nama mufachiisu kan sirreessuu isaanii bareedaa ta'e ammallee akka gartee dhaloonni fuulduraallee waan gaarii tokkummaa jaalala nurraa dhaalu numarraa eegalanii nuuf dabarsanii nutillee akka dhaloota hegereellee dhaalchiif dhaamsa dabarsuun barbaada. Hanganuma dhaamsa biyya kan xumuraa. Iddoo ulfaadhu Jaal-Jamaal ulfaadhu fayyaa ta'e. Nu kabajjee iddoo kanatti argamtee daawwattootaa fi hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaatiif yaada kee waan nu qooddeef guddoon si galateeffadha ulfaadhuun siin jedha. Egaa yeroo biraa walitti deebinee waan biraa irratti dhimma qabsoo Oromoo irratti dhimma barruu kanaa irratti wantoota qulqulleessuudhaaf qabnu yaanni namootaas yoo ta'e irra deebinee akka qulqulleessinuuf akka deebitee keessummaa keenya taatu abdiin qaba. Guddoon ulfaadhu egaa daawwattootaa fi hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa keessummaan keenya har'aa egaa haala kanaan waan jiru waan beeku waan barreesse kitaaba sooressa jaarraa abbaa gadaa jedhu irratti barruu dheeraa kitaaba guddaa barreessee jira. Kitaaba kanas karaa danda'ameen isa qunnamaatii kitaaba kana irraa fudhadha. Bitadhaatii dubbisa gama biraatiin immoo seenaa dhugaa qulqulluu irraa argattu. Egaa nus maangalatoo bisiin jenna ulfaadhu fayyaa ta'aa ulfaadha.